dhufee jira. Mee waan Masgiida kanas ilaalanii waan waan silaa gaafsammanaa gaafsammanaa achi deema. Waan isin rakkoo ni jirti jettanii waan nuti furuu dandeenyu. Ti miilaan irra deemtu hundi Nama dhibba irra lama rafu. torbaatani. Irra rafna nuyi. Nu irra rafa lafarra rafuu jiru. Rakkoo ta'e isa Nama meeqaan mana kana keessa dallee? Nama 270 galu. Rakkoon jirtu mana qorqorroon jiru yoo gurguratte dhufanii namni nu godhu hin jiru. Mannus namni nu lolfee nu rakkoo ta'e nurraa hin jiru tokkollee nu. Bika ciinsaati rakkoo akkana waliin irratti bulaa namni kaan faan tura ka'eetti kaan faan rafaa jire bakka halkan kana. Kaan ammas marataa fi nu walgate gad naqanii bakka rakkoo addaatiin nu qabee jira fincaanii bika deemnu nu qabne. Akkana waliin ciisan jechuun darbii namni akka akka ilmoo sareedhaa waliin ciisan akkasii waliin ciisaa bulan ilmi namaa waliin. Marataan hundinuu. Marataan hundinuu. Hiitameti fayyaa qabee gammaliin hundi kana cittee keessaa bu'uu dandeessi. Ammallee jiru arrasuu ni dandeessan isallee. Eenyu maqaan kee? Shaamil. Waggaa meeqa as keessa jira? Amata sadigee oogni bira jeessa asitti harka bishaan bara bishaan dhabu nagalchu. Eenyu maaliif siidhan? Maal balleessitee siidhan? Mana kanaa kiyya hangafa mana kanaa. Hangafa mana kanaati? Isin jenna. Fuula amma akkana ala iloole. Argaa qaama saalaa isaa waan fakkaatu namni kun fayyaan qabu, namni haakima geessu hin jiru, namni nyaata fiduuf hin jiru. Kun olaal waan inni nyaatus harkaa waan goggoge lafa teessu asumatti hidichirra yaa'u jira. Mootummaan kanaa yaadee yoo kanan baasin baasuu baatu yoo haakima hin geessi, wannummaan mootummaan godhu kun hedduu nama rakkisa. Hawaasa bira mataa isaa bira dabree hawaasa biraallee rakkisaa jira. Dhufkaadhaa fi akkaataan jireenyaa hundi isaa rakkisaa jira. Halkan amma amma halkan hoggaa rafu. Sagaraanis kun olaal tana fakkaatti, namni asfaa rafa. Kana keessa rafa, namni ni harkaa sagaraadha. Fiitichaa fi bimmee irraa baatu as namaan rafa. Mana tokkichaa kana keessa nama 270 rafa harka. Kana hunda keessa rafanii walumaan hawaasni haa daawwatu. Nuti wooma kana daawwachuuf dhufne gargaarsa. Isa kanaaf namni halkan akkana akka wal bira kaanii rafan. Laal amma inni kun hanga innummaan amma ciisu kun guyyaallee eega karaa walirraa irratanillee laal sagaraa fi isa hedduu mee laal inni as rafaa, sagaraan tana kun arga hagana laa hagana garaagarummaan jidduu jirtu inni as rafaa. Halkan hin qabne jiru, halkan hin qabne jiru, kunoo achirra jira. Nama 270 Wallahi halkan asirra kan hunda rafan kan Halkan asirra rafan mataan namaa. Wanni maraataa fi shakkamaa fi yakkamaa hunda waliin qabanii asii waliin dhiibaniif hin jiru. Hin jiru. Hedduu mootummaa waa kanatti yaaduu qabaa, nuti illee akka hawaasaatti waan nu dandeenyutti yaadna inshallah. Fuudhaawwan nama hidhaniif hin jiru. Eenyu maqaan kee? Aboo ta'i ta'i ta'i. Gattaa'e kaa boo si deemta. Gattaa'e kaa. Gattaa'e maqaa keessa gaafachuu deemna. Eenyu maqaan kee? Gattaa'e. Eenyu maqaan kee? Yoo midhamte? Ah. Maaliif hidhamte? Maal balleessite? Eh? Eh? Eenyu? Eh? Maaliif dhufteen jeeti? Taankii? Taankii tam? Taankii tam mee taankiin tam? Eh? Taankii tam? Gisee hunda taankii masala dubbataa bara. Mee taankiin tam? Taankiin tam? Sibiila achi duuba eeggisan. Eh? Isaan isaan taankii dhageessan. Seeraan dura dhufe, isa biraan dura dhufe gaafadhu. Manni kun mana amala sirreessaati ijaaru, mana amala balleessaati. Dhukkubsataa asitti wallaanuun hin danda'a. Yeroo dhukkubsataadha ijaaru kiniina mataa jedhanii kiniina garaa kamiyaa si kanna. Gama nyaataatiinis rakkoo baay'ee qabnaa jechuudha. Horii nama mootummaan baay'ee baateetu horii qalaa jira jechuudha. Ji'atti qalaa as keessatti. Bishaan malee nuti waan takka harkannu jechuudha. Kuma bibbii sanaaftu. Nama dhukkubsate hoggaa mana hakimaa geessaa inni ilmi namaa tokkollee kan hakima geessuus hin jiru. Asin namni nama somba qabuu fi kan silaa fayyaa qabu walitti darbanii gara silaa ciisaatiinis akkasumas saaxilamaa jira jechuudha. Gama ciisaatiinis akkasumatti rakkoon gurguddoon nurra gahaa jira. Gara hakimaatiinis wanni takka mirga keenya waan takka harkanu. As Fe'isaan ture aniisi. Amma sadii baay'ee shan. Wanni isin hin jennu mootummaan wanni nama hiituuf namni nagayaan akka hojii jiraatuuf, osoo hidhaan jiraachuu baate namni nagayaan hojii jiraachuu hin danda'u. Lammaffaa abbaan yakka dalage kun inni akka gorfamuuf waa lamaan kanaaf malee nama kana asii waliin miidhuu rakkisuu fi miti ka godhameef miidhaa jechuudha. Ka gandatti hafees nagayaan jiraatee inni badii dalagallee gorsa fudhatee akka deebi'ee namni hawaasni nagayaan wajji jiraatu jechuudha. Asuma keessa immoo namni dhugaan hidhamus balleessee hidhamus ni jira, ka dharaan hidhamus ni jira. Kanummaan dharaan hidhamu kun tokko himannaan dharaatti himatamteeti hidhama. Inni lamadaa ragaan dharaa hawaasuma keessaa jechuudha. Osoo ragaan dharaatti masakkaruu baate ni hidhamu. Ragaan dharaatti masakkareeti hidhama. Inni sadaffaa abbaa seeraa tokko tokkos jallaan ka akkanumatti ka ragaarraas hin dhaabbanne himannaa irraas hin dhaabbanne namuma kana adabu inni illee jiraachuu ni danda'a. Inni afuraffaadha dogoggoraanis namni ni hidhama. Dogoggoraan akkitti hidhamu kitaaba keenya kitaaba islaamaa keessatti namni akkitti dogoggoraan hidhamu shari'aan teenya nuuf himti. Gaheen ulamaa'iin qabdu ulamaa'iin ragaan dharaa maal akka ta'e himannaan dharaa maal akka ta'e barsiisuu qaba. Mootummaan ammoo qixa isaatiin abbaa seeraa keessa osoo hin hubanne mirgaa bitaa osoo hin laalle nama murteessu inni illee irratti xiyyeeffachuu qaba. Waan mootummaan nama hiituuf san yoo dogoggoraan hidhamtanis yoo haqaan hidhamtanis gorsarraa fudhattanii akka galtan nuti akka obboleeyyan keessanii abbootiin teenyaas akka abbootii teenyaa sheekotiin teenyaas akka sheekotii teenyaa isin dhaabna. Ammoo mootummaan rakka jiru nuti wanni dubbannu akka hawaasaatti waan kana agarree mootummaan nama tokko eega hidhe eega bilisummaa irraa fudhate jireenya isaa bakka irra rafu waan inni nyaatu haala fayyaa isaa waan fayyaaf isa barbaachisu dirqama godhuun isaa waan biraatiin illee yoo biizii ta'e kanas hubachuu qaba. Hawaasni mootummaan hidhamaa quban qabne hawaasni dadhabaa isaanii dhabaa isaanii quban qabne rakkataa isaanii quban qabne hawaasa ta'uu hin danda'u. Gama jijjiiramaa ce'uu hin danda'u. Biyyaaf biyya durii nama kanaan nama durii malee bulchiinsi har'aa bulchiinsa durii miti akkanatti itti amanaa. Isinis ni baatanii rabbi nagaan isin haa baasu. Warra biyyi hidhames kan gorsa irraa fudhatu rabbi isin haa taasisu. Umurii rabbi isin haa dheeressu. Mootummaan wanni irra jiru nuti nama kana akkana waliin cinquurra ka dhiifama godhamuuf qabu. Dhimma isa laalchisu fa'a dhimma hawaasa hin ta'in ka isa laalchisu fa'a irra kutee fi mootummaa yoo irra walii dabruu baatan namni jiraachuu hin danda'u. Gahee guddaa mana hidhaa akkuma hidhaan nama adaban sanitti namni waggaa 10tti murteessa waggaa 2 yoo hidhame akka biyya ormaatti waggaa 2 gahaadha 8 dhiifama godhanii gad lakkisan. Nuti ergaan qaama mootummaa qaama dhimmi kun laalu dabarsinu hawaasa kana mana tokko keessa nama humna sitti hin qabu mootummaan kunis ni beekna. Mana kana keessa nama 270 gala ulaa takkittii tana keessa. Hawwanni isaan irra galan dhagaadha. Hawwanni isaan irra galan biyyeedha. Ha gubbaan itti dhimmi summas. Inni siyaasa adda addaatiin xaxame kanallee deddeebi'ee hubachuu hin danda'u. Nama kana addaan qannasee addaan hir'isee gariitis dhiifama godhee fi manatti akka galchuu nuti akka nama jiraataa biyya tanaa ka biyyi tun isa laalchiftu hawaasni biyya tanaa isa laalessutti kana mootummaaf illee dhaabna. Ammoo bulchoota keenya warra numaa abbootii teenya as fidee hawaasa kana quba qabaadha miidhamanii nyaataan hirriibaan bakka galanii walin rakkoo fayyaan miidhamanii jiranii nutillee hulaa barbaachisu hunda osoo dhoynu teessanillee dhufnee dhoynee ji'ee nullee qabee as fide isaanillee ni galatoofana rabbi darajaa isaanii ol haa oofu. Amiin. Rakkoo teessan ammarraa qabnee jala deemnaa mootummaan nama 270 hulaa takka keessatti hidhuun qabu. Qaacaa sanarra raffisuun qabu itti yaaduu qaba namni kun dhalataa biyyaati kan bulchan kun kanuma fayidaa jiru kana fayidaa jiru itti yaaduu qaba jennaa. Bakki dhiqatanii tasuma sagaraan tasuma bakki rafanii tasuma. Namni meeqa bula mana kana keessuma? Mana hanga kana keessa moo? Mitira meeqa? Takka, lama, sadi, afur, shan, jaha. Akkana jaha. Ha? Laa warri akkana rafu halkan bakka hin qabne akkanumatti dhaabu taabu. Ha? Warra akkanatti taabu manni amma kana ciciisu kun cufti. Ha? Mana kana keessa namni galu nama 200 nama 195tu gala. 195 mana kana Mana keessa? kana keessa. Akkana meeqa manni kun mitiri isaa? Mitiri isaa akkanatti. Takka, lama, sadi, afur. Mitira afur ikkatti. Oloo akkatti meeqa? Kudha meeqa? Oloo akkana kudhan mata akkanatti 12. Ilmi namaa akkana ciisu. Cinaacha kanarraa yoon ol keetiin fincaanii fi bakka sun hin dhaqee dhufa jee. Bulu bakkaan sagaraa achi sun dhaqu qabu walirra yaadudha. Bakka tanaa. Asii shinti beetii asiif namarra fa'i. Hatti gayyaa oguu fincaanumaa miire. Gaa kana kaasiraa manni kun manni 17 ka jedhan mana kana. Hamaa yoo jammaree Mana kana rakkoodhaaf nama 150 olii keessa galu jira. Nama dhibbaa fi Ka fayyaa qabu hunda walitti ashaganii mana kana keessatti. Mee gad deema kan wallaaltaa deemne. Nama kana deemne. Maal ture abbo? Manni kun Yaa? Dhaga'a. Warri maraattu kana kun hundi ilaala. Eenyu maqaan kee? Maqaan kee eenyu? Ahmadi. Ahmad eenyuti? Eh? Eh? Maaliif as dhufte? Eh? Eh? Mancaala dhufte? Mancaan nama dirte? Ati hoo? Ani Eh? nama jeeseetti dhufe. Eh? Amma diidamee kan qaba. Eh? Amata meeqa jirta? Amma mata meeqa? Saddeet keessaan jira. Saddeet fixee? Ee. Ilaasitti namaatitu ganama. Namni mataacha kaayirra falaa. Ilaa asitti namaatitu rafa ilaa bakka tana siin agarsiisa kun olaal. Mee isinirraa namni dubbatu rakkina mana kanaa eenyu beeka mee sirriitti? Anaa beeka. Haa dubbadhu mee. Rakkoon mana kanaa duraan dursee ilmi namaa Usaajii mee? Manni kuni Usaajii. Manni kuni hagaafaa xaaliyaan ijaarame. Aye. Mana takkaa saaddisamee kan dhukkeen yookaan akka tuqan gizaaraa fi qorqorroorraa nama buukana keessa gala. Aye. Lafti isaa lafti siidhaa dhagaadha. Aye. San dabree Aye. waan afaan nuti akka qabnu carqii hodhineeti carqii dikee Aye. dikee irra rafna. Aye. San dabree maas jiruun ilma namaa ta mana kana keessatti maraataa fi ka fayyaa qabus akkuma waliin laaqanii kan injiree miiccatuu fi kan miiccannes namni waliin. Uffata alaa kan jiru nama gabbaatu qabee as keessatti ilaala. Haakima tokko hin qabu. Yoo namni dhukkubee halkan asii haakima nu keessa jennes namni tokko dhufee namni haakima nu keessa. Jiru jira malee kunis halkan akkana bulu. Laa kunis amma laa. Awwa irraa mul'atti fuularraa. Akkana laalamma. San dabree. Bakka kana nuun rafa jechuudha halkan amma. Amma laal kun firaasha namaati himi. Akkana rafna laal akkana. Akkana rafna akkana rafna. Rakkoo manaa ciisichaa namni keenya jira. Manni kun mana lakkoofsa meeqaa jedhama? Mana lakkoofsa 17 jedhama. 17. Manni kun mana xaaliyaan ijaarame. Mana saaddas hin jiru. Tuqaanni nu fixe mana kana keessa tuqaanni halkan nu fixe. Gaafa kunis tuqaana. Asilaal. Namni kun asii bahu faayidaan qabu biyyaaf. Namni Ilmi namaa kun yoo asii bahe biyya tanaaf faayidaan qabu. Ragaa cubbuutiin namni kun namni tokko kawaa balleesseef jecha namni 20 fa'aa waliin murtiin itti godhamee amata 20 amata 18 akkana taa'u jira kan waa namni kun tokko. Sibinya gahii dibadu. Maal taate? Si dhukkuba? Eh. Eessaa si dhukkuba? Yoo akkam isin geessine? Eenyu geessaa? Eh? Maal jette? Mootummaa jira eenyu dura ciisa haakama. Eh. Haakama akkanumatti ciisu jira kunoo. Eh. Akkanumatti ciisu jira. Eh. Akkanumatti ciisu jira kunoo. Qoonqoo nyaatee dhugu. Qoonqoo uummata kana afaanii fuudhee nyaachuu jira waan biraa keessaa nyaatan. Arge. Mana hararii argeen jira kasiree. Warra shuggurii irra rafu jiru jira. Warra shuggurii irra rafu jiru jira. Firaasha dhufee amataa ol as addaraasha isaanii kana keessa taa'u jiru jira. Mooraan hidhamtoota kana fakkaata. Shintibeetiinis mooraan keessinis qoshaashan qabdu bareeddu qulqulluu. Eh? Yoo manni namaa keessatti hidhamu tana nu malaa laamee beeku kuma kan nu laal jiru matan. Mana keessaa diidee.